nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Namoonni sagalee kana dhageessanii dhiiras ta'ee dubartoonnis sheerii waliif godhaatii wal baraara. Dhaabbata warra Keeniyaa keessa jiran biyya Keeniyaa keessa jirraa koottaatii nutti dabalama jijjiirama jedhanii warreen itti si waaman hedduun keessan ni jirtu. Hedduun keessan illee guruppii sana keessa ni jirtu jechuudha. Warreen maallaqa kaffaltanii maallaqni keessan baay'ee hin jiru lammatan argattanii. Warreen maallaqa hin kaffalle garuu adaraa keessan maallaqa keessan sumni tokko hin kaffalina. Isaanis maal jedhaniitu si waamu ni jijjiiramtu onlaayinii irra teessanii hojii hojjettu isiniin jedhu. Hojiin isin hojjettanii nama dabaluudha. Nama fidaayii isiniin jedhu. Inni kan biraa immoo hin barattu isiniin jedhu waan isaan barsiisan waan isaan jedhanillee isiniif hin galu jechuudha. Kiniinii isinii kennu ji'a yookaan immoo ji'a 10 gaafa isin keessa turtanii kiniinii isiniif kennu kiniinii sana isiniif hin maxxansa kiniinii sana ofii keessanii liqimsitu jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Kanaaf iyyuu Keeniyaa keessa jirraa koottaa nutti dabalama hojii hojjanna gaafa isiniin jedhanii hin barbaannu jedhina namni tokko ittiin keessanii isaan wajjin hojii hojjanna jettanii hin baddu dhugaa. Namoonni mana isaanii gurguran jiru, namoonni makiina isaanii gurguran jiru, namoonni jireenyi isaanii dhabanii jireenyi bitaa itti ta'e baay'een isaanii bo'aa jiran hedduutu jiru waan ta'eef hadaraa keessanii sagalee kana sheerii waliif godhaatii waliin gahaayii hadaraa keessan hin seenina dhaabbata sana keessa. Dhaabbata sana keessa hin seenina hin baddu malee wanta isin argattan tokkollee hin jiru sababbii ta'eef jechuudha. Badanii turan yeroo tokko akkasitti namoota qindeessanii namoota walitti fidanii maallaqa namaa nyaatanii namoonni baay'een kassaranii kaan makiinaa kaan mana isaanii kassaranii Ameerikaa fa'aa deemtu Kanaadaa fa'aa deemtu jedhanii mana isaanii baay'een isaanii mana isaanii dhabanii kan sammuun isaanii bade hedduu jira. Badanii turan garuu amma deebi'anii dhufaa jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu adaraa keessan dhiiras taatanii shamarranis taatanii hin gowwoomfamina. Namoonni waggaa 3 waggaa 4 keessa jiran jiru dhiiga bo'aa jiru jechuudha. Jireenya dhabanii garatti deeman wallaalanii achi keessa taa'anii kan bo'aa jiran baay'een isaanii jiru sababbii ta'eef hadaraa keessan hojii wajjin hojjanna hojii onlaayiniiti jedhanii Keeniyaa jirre isiniin yoo jedhani hin seenina. Inni kan biraa immoo shamarran karaa kanaan isinitti dhufti hiriyaa shamarranii ani hiriyaa hin qabu maaloo hiriyaa naaf ta'ii isiniin jetti jechuudha. Isin dhugaadhuma jettanii hiriyaa godhachuudhaaf gaafa hittiiqxanii isheen kunoo ana kanattan jijjiirame laa osoo sumni tokko hin jijjiiramin ani jijjiirameera maallaqa akkanaa argadheera isiniin jettee itti singalchiti maallaqa keessan isin nyaachisti jechuudha. Hiriyaa shamarranii ani hiriyaan qabu maaloo hiriyaa isiniin ta'a hiriyaa naaf ta'i isiniin jetturraallee fagaadhaan isiniin jedha obboloota koo sheerii waliif godha. Ammas irra deebiin isiniin jedha sheerii waliif godha. Maatii keessa warra biyya keessa jiranillee hitti maayii qarshii 30 gaafatu qarshii 15 gaafatu achiin booddee qarshii 80 yoo kennite qarshii 9,000 ni kennuuf jechuudha. Ji'a 6 turanii 9,000 kennuufi deebisanii qarshii 50 gaafatu jechuudha. Kanaaf iyyuu jarri kuni dhaabbanni kun dhaabbata nama balleessudha waan ta'eef adaraa keessan irraa of eeggadhaa. Qarshii keessan hin kennina hiriyoota keessan ittiin dabaliinaa hiriyoota dabalaa isiniin jedhu. Fakkeenya ani seenee yoon ta'e ati nama hin finne naan jedhu nama hin finne waan ta'eef waan si goonuu hin qabnu qarshii dabalii kaffalii isiin jedhu. Kanaaf iyyuu qarshii silaas dura kaffaleera waan ta'eef amma deebi'eetan gara 100 ta'uu 300 ta'uu nan kaffalaa jechuudha. Meerree gaafan jedhee 300 keessaa yookaan 100 naaf kennu yookaan 50 naaf kennanii deebi'anii 80 na gaafatu jechuudha. Please warri guruppii sana keessa jirtan hedduun keessan ni jirtu wal beekna ba'aa keessaati guruppicha keessaa yookaaniif immoo maallaqa keessan hin kaffaliinaati calciraa dhaggeeffadhaa. Siniin jedha adaraa keessan sheerii waliif godha obboloota koo. Dhiiras dubartiis nama guddaas nama xiqqaas hin jedhamu kuni ijoolleen namoonni hundi keessaniyyuu sheerii waliif godhaa dhaabbata kanarraa of eeggadhaani. Isiniin jedha kiniinii sana isiniif hin maxxansa. Adaraa keessan qimamochi immoo nama daamii jirtan hundi keessaniyyuu wanta obboleettiin keenya jette kanarraa fagaadha. Keessattuu hojii onlaayinii dhuguma hojii onlaayinii jedhanii namoonni qarshii namarraa sabasaban har'aamatti qaataa jira kuni ani dhufeetu ani biyya kana dhufeetu
waggaa lama osoo hin guutin waan kanni dhufe jechuudha. Waggaa lama an dhufee waggaa lamatti waan kana arge jechuudha. Garuu ani dhugaa dubbachuudhaaf wanna kana guruupii isaa keessa seenee ture garuu qarshii hin kaffallee jechuudha. Sababiin ani qarshii kaffaluu didee fi maatii kootu na dhoogge jechuudhaan maatii kiyyaa mari'adhee jennaan biyyatti obboleewwan kootii fi maatii kootiin mari'adhee jennaan hojii onlaayinii kun maalidha? Ani waa hin beekneefis ta'e amma obboleewwan kooyyuu kan irra beekanii amma hojii onlaayinii kun waan gaarii miti. Hojiin onlaayinii maalitti hojiin onlaayinii birrii guddaa si harkaawannoo godhu yoo hin barbaanne ta'e gali malee hojii onlaayinii kana hin seeninii naan jedhanii naan lolanii maatiin koo jechuudha. Achumaanan guruupii san akkuma micayyoon jettu gooddanyaadha kan itti nagalchi anallee akkanumatti wal barannee nagalchitee jechuudha. Anallee nagalchitee jechuudha. Inna nagalchitee jechuudha. Kaza micayyoon nagalchitee guruupii keessa taa'ee dhaggeeffadhu naan jette. Achumani yoo sitti tole hin kaffaltaa naan jettiin seesistee nan dhaggeeffadhe garuu gaafa isaan viidiyoo wal shallamanii akkasuma bakka waan adda addaa viidiyoota bareedaa kana gaafa isaan akkasuma kiina argattanii beloo gas keessa tarkaa agasii ga'e maalii agasii ga'e levelii agasii ga'oos hin jedhani waanuma dhugaa sitti fakkaata. Garuu wantichi yoo duuba garagaltee ilaaltu waa sobaate jechuudha. Ana ani maatiin koona dhogge ani qarshii san kaffallee guruupii san garuu keessaan baan akkasumatti an keessa taa'e. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota akka nagaa keessanii nagaa isin irraaffanne dhiifama isiniin jechuu barbaada. Nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo isiniin jedha. Isinillee baga nagaa taatan baga jiraatan isin jechaa. Egaa hordoftoota kiyya warroon chaanala kiyyaaf immoo haarawaa taatan sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a. Akkuma argaa jirtanis koottaallee biddeen nyaadhaa warri biddeen dharraatanii jechuudha. Keessattuu biddeen xaafii namni dharraatanii jirtanii nama daamee kootti biddeen xaafii naa fide jechuudha. Isa kanatti hin tolche viidiyoo isaata isinii hojjedha jechuudha. Yaa'u biddeen xaafiti hin beektanii yaa'u gallayyaadha akka biyya keenyaa eelisan godhee garuu baay'ee shaggaadha baay'ee bareedaadha akka gallayyaa ta'een yookiin immoo baxabshaa akka ta'een bareedaadha jechuudha. Anna akkas isiniif hin hojjedha koottasuma biddeen nyaadha warri biddeen dharraatan isin jechuu barbaada. Ittaan sodaan waa'ee haasaa kootti hin deebi'a. Achumaan nisee guruupii sana akkasumatti keessa taa'aa ture. Maal godhaa namtichi agarra yaadadha baqqalaa eenyu abbaa isaa bichaan beeku annoon isaa guruupiin isaa baqqalaa jedha walitti dheenama gara 100 meeqa walitti dhame jechuudha. Namoonni kun hin kaffaltu ijoollee ani yeroo san meeqa kaffali jedhan riyaala ni muti garuu akka biyya Itoophiyaatti 4,000 fi 200 kaffalii naan jedhan akka Itoophiyaatti ergitaa naan jedhan. Anna cuma maatii gaafannaan akkuma isin jedhe maatiin na didanii achumaanan baqaatti dhiisanii guruupichi sun odumanan keessa taa'u namtichi bilookii qabate ijoolleerraa birrii guurratee xumureenaan bilookii liiftii qabate jechuudha. Keessaa liiftii qabatee gurubattiin hin baddee ijoolleen boo'ichaa maxachirratti hedduu takka bo'an jechuudha. Hedduu takka bo'an. Innaa micayyoon isin kaffaltee levelii meeqa geechi levelii 5 geechi levelii 4 geechi levelii 3 geechi nama 6 galchi nama 4 galchi waan akkuma akkasiisan namaan jiru jechuudha. Innaa dhugaa gaafan ani didee kaa'u shedhu sani micayyoon sun dhugaa qaanofte dhugaa ibiddatti sigatee oolee bagaseeninaan jettee keessaniin dhuftee na dubbiste jechuudha. Amma ariyaa seen jedhu sun jechuudha. Dhugaa baguma seenii ati beekattee diddee maatiin keetis bagasi dhoogganii an akkaattan fayyyaa nyaatame barreessannaan jettee natti himtee ani bakka guruuppii san seenne akkasitti guruuppii sun addaan badee warri onlaayiniidha jettanii onlaayiniidhaan jijjiiramna akkana goona sin jettee hiriyaadha keessattuu kan sin balleessitu anan badadhabe ofirraa dhugaa sin jedha barreeffama isaanii siniif fidaa qo'a. Hedduu takka jechuudha gara feesbuukiitii fi gara tiktokiitiin dadhabeera dhugaa dubbachuuf abba akka isaan dhufanii naatti barreessaniin beekuun dhiirrillee shamarrillee nutti barreessiti dhugaa waaqa jechuudha. Sagalee isaaniitti illee na jalaa dallatame malee silaasiniif fida jechuudha. Sagalee illee baay'ee naa qaban. Inni akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa adaraa keessan of eeggadhaa hattoota akkanaarraa hojii onlaayinirraa of eeggadhaa hiriyaan tiyya takka illee birrii 14,000 nyaatamtee keessaa baatee takkallee birrii 7,000 nyaatamtee ani ijoollee keenya naannoo keenya baay'een beekaa jechuudha. Kanaaf hojii onlaayinii hin hojjetinaa isiniin jedha oolmaa gabaabatti isiniin jedha hordoftoota kiyyaa akkasuma warroon chaanala kiyyaa faaraa taatan kan sabskraabii gochuun maamila keenya ta'aa akkasuma yaada fi qeeqoo qabaattan koomentiitti barreessuun dagatinaa gaafis yoo qabaattan gaafadhaa isiniin jedha. Waaqayyo isin haa eebbisu nagaa ta'a fayyaa ta'a warri biddeen dharraatan immoo koottaa isiniin jedha
yaa akkuma beekamu kunooti waaqayyo immoo madaamii karaa rabbi sinii haa kennu siniin jedhaa hordoftoota koo.